daa'imman bor guddachuun biyyaaf bu'aa gaggaarii akka argamsiisanitti har'a irratti hojjechuun dirqama ta'a. Kana kan dursee hubatee bulchiinsi magaalaa Finfinnee bor abdii biyyaa ta'uu kan danda'an daa'imman irratti hojii kunuunsaa fi eegumsa daa'immanii bal'inaan hojjechaa jira. Isaan keessaas tursiisni daa'immanii isa tokko. Sababa kanaafis haadholiin manneen hojii mootummaa keessa hojjetan daa'ima isaanii guddisuuf hojii akka hin dhiisneef biiroowwan mootummaa tokko tursiisa daa'immanii qopheessuun hojjettootni haadholiin tursiisa daa'immaniitti daa'imman isaanii tursuun gara hojii isaanii akka seenan taasisaa jiru. Biiroon barnootaa magaalaa Finfinnee fi biiroon koonistirakshinii kanneen keessaa isaan tokko yoo ta'an hojjettootni haadholiin biiricha keessatti tursiisa daa'immanii qophaa'etti daa'imman isaanii tursiifachaa jiran rakkoo daa'imman isaanii manatti hojjettuu manaatti dhiisuun gara hojii dhufuun isaan mudachaa ture akkanaan duubatti deebi'anii mana keessa waan iseen dhufu baay'inat hojii waan deemu baay'inatti tolu ture. Ijoollee wajjin isaan hin oolle fi TV dhuma banamee filaalaa waan deemuuf bakka sammuun isaas miidhama kan jedhu yaadne akkasii sammuu koo keessa waan jiru baay'ee ceephaa mana hojii dhufa. Iddoo kun asitti carraa kanan argatin dura manatti yeroo tokko firattan kennee dhufa yeroo tokko immoo namattan kennee dhufanna baay'ee tasgabbaa'ee to'as hojii kiyyarrallee baay'ee hojii cimeetoo sirriitti hojjedhu ture. Tursiisni daa'immanii biiroo isaaniitti qophaa'eef kunis yaaddoof dhiphina tokko malee guutummaan guututti hojii isaanii irratti xiyyeeffachuun milkaa'oo akka ta'aniif haala kan mijeesseef ta'u hojjettootni haadholii kunneen himaniiru. Dubartiidhaaf hojii ishee sirriitti cimtee akka hundumaan wal qixa taate hojii sirriitti tasgabbooftee hojjettu ishii taasisa. Daa'imaafis bakka qulqulluu oolanii wanta baay'ee achitti baratanis asittis baratanii ijoolleedhaan wal ga'uu wanta baay'ee baran waan ta'eef faayidaa baay'ee qabas. Oolmaa daa'immaniitiin waan kanaan duras hojjetaniif waan hojjetaniifu yaada malee wanta baay'een ishee irratti argeeras yaada maleen as oolas waan ta'eef baay'ee gaariidha. Duri ijoollee wajjin badaan taphatu ijoollee bakkeetti beennaan ijoollee bakkaan kakkabala malee badaa ijoollee wajjin walii galeen taphatu ture. Eegaas dhufee booddee garuu ijoollee wajjin walii galee taphachuu bareera achi manatti deebiin ilaalu ijoollee wajjin waliin gala afaanis immoo babbaraa jira. Hojii koo sirriidhumatti waan hojjedhuu fi bu'aan buusa hojii koo irratti illee daa'ima akkasii yoon barbaadellee deemee waan ilaaluu fi baay'ee natti tola. Ogeessonni tursiisa daa'immanii keessatti daa'imman kunuunsan daa'imman walii isaanii waliin yeroo oolan dandeettii afaan hiikkachuu isaanii kan guddatuu fi waliin ooluu isaaniirraan kan ka'e namoota waliin salphaatti kan walii galan ta'uu jechuun tursiisni daa'immanii bu'aa gam hedduu akka qabullee himaniiru. ግቢ ላሉት ለመስሪያ ቤቶች ሰራተኞቹ እረፍት ነው። haadholii daa'ima isaanii fidanii nu bira kaa'atanii deemaniif boqonnaa sammuu guddaadha. Daa'imman immoo kunuunsa gahaa waan argataniif hojjettuu waliin mana ooluurra baay'ee filatamaadha. Afaanni hiikkatu waliin waan oolaniif immoo daa'imman waliin taphatu ni baratu. Bifa faaruun wantoota adda addaa waan shaakalaniifis naamusaan illee daa'ima gahoome ta'uu namoota akka keenyaa carraa ogummaa kunuunsa daa'immanii leenji'aniif immoo carraa hojii waan nuuf uumuuf baay'ee gaariidha. Nutis nutti tolee hojjechaa jirra. La'imrochaum la'akalachaum sammuu isaanii fi guddina qaama isaaniif illee bu'aa guddaa qaba. Mana yoo ta'an yeroo baay'ee akkuma beekamu hojjettootni manaa hunda yoo ta'u baateyyuu televezyiinii bananii hojii isaanii hojjetu. Kun immoo sammuu daa'immanii irratti dhiibbaa guddaa uuma. Asitti garuu faaruu adda addaa shaakaluu akkuma umrii isaaniitti kunuunsa barbaachisu waan laannuuf baay'ee gaariidha. Nutis gammadoodha. Dhaloota bor biyya itti fufsiisuu horachuuf har'a isaanii irratti hojjechuun murteessaa ta'uu haadholiin kunneen himuun tursiisni daa'immanii biiroowwan hunda keessatti banamuu akka qabus dhaamaniiru.